Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ammallee isinitti dhiyeebine gaagama tokkooni wani na deebise mootummaan uummata galchuu jira. Uummata galchuu jiru kana akka haarawatti baga gammaddanis janii haasaa jiran. Nuti kan hidhamee namni bara amata tokko maallaqa isaa gatee huccuu isaa gatee amata tokko mana hidhaa keessa jirutu galaa jira. Rakkoo meeqa irra gaheetu galaa jira. Kan rasaasa amma dhaheetu galaa jira. Kan hin galiin asitti rakkatutu jira malee wani nu gammachiisan jiru duraanuu oduu seerri gaariin jiraatee kabaji jiraatee duraanuu gala jechuun namni wanni galateeffannuu sun jiru wanni gammannuu sun jiru uummata keenya immoo furmaata argatee alhamdulillah inni jenna uummata keenya baga rabbi nagaan baase hin jenna kanatti aansuudhaan ammoo ganda gandatti hojii bannee fi akka uummanni keenya hojii argatu kan jedhan mootummaan yaada kennaa jira meeqa haa ta'uti oromiyaa keessatti yoo hojii mootummaan kennuuf qophaa'uuf jiraatee ni jiraataa hin beeknu san ammoo dhugaa rabbitti yoo qopheessaniifis dandeettii yoo qabaatanis haa ta'uti gama wallootti warri wallootis kana keessaa hedduun qabamaa jira hedduun galaa jira mee mootummaan warra asii galeef hojii hanga daa'imatti bannee fi hojiirra oolchinaa jechaa jira mee hojiirra nu oolchuu miti warra manni nurraa gube diinni nurraa gubee manni keenya gubatee uummanni keenya ala jiru saniif dhaqee daawwatee yaada isaanii baatee waan isaan godhaniif dubbatee saniifuu nuun taane bakka mahallii jirra saniifuu hedduu hedduun hoogganamni dhufee sinirraa cufaa jirra kanaafuu gargaarsa gahaa daa'imarraa hanga nama guddatti goona abshira baga gammaddan baga nagaan dhuftanii jechuudhaan simatu ture mootummaan irrammoo uummata keenya simatu kun kaleessaas biyyuma ture simannaa nutti fakkaatu haa ta'uti nuti haasan akka wallootti mee mootummaan oromoo wallootiif waan godhuu qabu tokko dhalata ilmaan walloo biyya keessa jiraniif maal godhuu danda'ame maal godhee fi biyya kamma duraas maal godhuu fi danda'ama baadaas warra manni irraa gubate warra abbootii dhabanii haadhotii dhabanii mana keessatti haliin jalaa gubatee ijoolleen daa'imni ala jirtuuf mootummaan amma jiru kun maal godhee fi waan isaaniif godhe qaba mootummaan waan galateeffatu qabna irraa yoo hijaa himantuu ta'e malee osoo immoo inni manni irraa gubatee ala jiru inni alaa galee maaltu godhamaaf jennee wanni eenyu jira isa jiruun kana si dubbisuu barbaadeetti mee yaada kanarra waan qabdati هيا جالك يا غلطة بارك الله فيك لغات كوني أمس لغانو تنفقاتو لغات صحيح نيسن إيغنو مالف نامي قوان دار بين نوان رفوسن بيكو وصونتي موتمان كوني سيرا خباتي في نجئتي نانو قيني قيسة فيك وان أدى وجسات ولا مالي أمتا قيني خمان جلا قبات يوقين كان قبل سابر بدا حزناو قرقاران توري أمس مو أرمتي أمتا قالك أنا بقى قامدني بقى نقان رفتني وجي سني بنا يوكين مو وانا داتني قوم يعني قلت وانا هاسون كوني لغانو تنفقات جمالي فري ومتي ثان دوران قران قمتا نقام مجلسني في يوكين مو قمتا هجي قها هوا سان رأي قندلغنيف حرس سان لغي سنوش بربانيتي إسا مو ما نقوباتي في يوكين مو سنة مرقتي هم أما خناهم وانا أدى أماني يوكين سير مقبتي في رقتا ميق سؤال جرو ودون قبينا ما ميق بربدا هجرو مثلا دكان جارو في يوكين نياتا لغات اللي تجسو أبني أما اللي حال ما يوكين سير من أفتنيا نانو خينا خيسا ولي قديمي وانا في ليلي ساجر نجتشو يوكين رقو جرسني لا راتو رمالي أرارا يعني أرارا تاني أرارا متمسانيتي ولك أماني يوكين مو أمتا كينيا ولالا أمتا كينيا رقتا أورود لغتي أفان في بوهتو قوم سنيف آية وأنا داواني أمتا كان ولك أبني سنة ولا سن أراسنا سن أرارا ملي جراشون تندي سن يدو خيسني في يدو أمتا أمارا خنا وانتقو سني في تجارة خيجا وانا جيتشو برباد خنارتي أمان لكونه لغات كجيم مساني أولور مساني ولقد أفوفو دمالي أصون تكن أمتا أفيتي يادا تاتي أمتا منسا بقي على جروسن قاعد اسم خيالة تأوجر سهم مثلا نياتا في لغات الأبي تأوجر سن يقين هيك من الأبي تأوجر سن ودون نمي رقم يقرقه على جرو مداهن على جرو سنيفتو جولين سبيجين على جرتو يقين قسم الآن اللي مخيرات على جرتو يجو كان هنما بلد براني ورا أرما قد غاي خنا بقى قاب مدني يعني وان كان تتافتون يقين مثلا صبون كوني وقمت تكون قمت قد نوم فرأتبو قلت اللين قبني لغاتي خنا بلد بري وزونتي نما خنا وان قلت دوم متكن سني شراخن جاراني روبا جلا يوكين ادو جلا وان تكو يلاتني غلطوا ما ننسوانه لكن مو وان امنا سان رايغو غدو دارا فغو جيراني وني سان جان كون له
waan dhugaa irraa fagoo jiru jechuu barbaadeeti baarakallahu fi galatoomaa isin jenna gaa'e. Amma dhugaa rabbitti biyya keenyatti mootummaan biyyi guddatte siin jedha. Biyyi guddatte immoo biyya Suudi Arabiyaa ijoollee jirtutuun mana ijaaree isbaaltiin irra deemee mana footoo kaasa biyyi guddatte jiru sana warra biyya kana jiru ijaaree yatiima rakkate kan gargaaru jiru warra biyya kana warra rakkoon adda addaa irra geesse haalii isaadhaaf rakkoo fedhe irra geesse warra biyya kana guddisu jira raatiba tokko mootummaan itti yaade hin jiru miidhamaan tokko mootummaan bira dhaabbatee hin agarru ilaa irratti yoo irraa fayyadame malee gara galee immoo warri biyya alaa diina tahee har'a waggaa akkanatti bara amata guutuu hidhaa taa'ee nama galu namoo baga nagaan galtan isin gammannee jirra baga gammaddan jechaati hojii isiniif banna jechuun ijoolleen tuni asii galuun mana gubate abbaan isaa muka jala jiru biratti galuuf deeman jechuudha. Boru maali abbaa sanii hojii nyaatuuf ta'an har'a kaleessa isaan tun arma jira isaan tun nyaata isaanii achi ergee waan nyaatan godhee fi waan hunda yaaduttiif ture ijoollee tana tun asirraa danduutti ture ijoolleen tun abbaan isaadhaa muka jala jira mana irraa gubatee jira mana ishiin ijoolleen bara 10 bara 6 teessee itti jaarte irraa gubateera amma ijoolleen tun boru yoo galte muka san jala wajjin teessee midhaan nyaatuuf teessee abbaa sanii wajjin jiraatuu hin dandeessu abbaa akkatti gartee jechuudha borus karaan deebitee du'uma wareegamu wanni biraa tokko hin jiru bishaanitti duudha wanni biraa tokko hin jiru kanaafuu mootummaan amma akka Oromiyaa bal'aa keessatti yeroo bakka tokko tokkotti waarshaan ergamallee ta'anii akka fedhee ta'u yoo uumeef ni danda'a. Mootummaan naannoo Oromiyaa uumeef sanuu zeegaa biraatti yoo ta'e malee akka ilmaan Oromootti wanni hojii namaa uumamu hin jiru yoo rasaasi namaa uumame malee dhuguma rabbitti kan jaalatte ni fudhatta kan jibbite ni hoqqifte. Siitaa fudhu waan nurra jiruuf dubbataa jirra. Gama wallootti hoggaa deebinu taate manni keenya gubatee warri keenya ala jira ilmaan keenya si gurramee waa gadi galee mee maal nyaata warri keenya akkam ta'uuf jirra mootummaan karra afaan baasee mataara kee dhaabbatee baga nagaan dhuftan isin simannee jirra bakka isiniif goona isiniin jedhu eenyu baana warruma sawwaruuf footoo kaasuuf mijatu yookiin finfinnee keessa jiraatuuf bakka godhuudha malee dhugaa hawaasa bal'aadhaaf bakka godha jennee warri waan kana yaaddan bakka gammaddan jettanii miidiyaa irratti illee dubbattan irraa qusadha. Gama biraatiin miidiyaa hedduurra kan deemaa jiru waa'ee jiddatti gargaarsa godhamee fi riyaaditti gargaarsa godhamee fi warra jiddaa galee fi riyaadii galee haasaa jira jechuun warri yuutuubiittis warri hundinuu rakkoo immoo jiisaan keessatti deemaa jiruuf namni takkaa dubbate hin jiru hin dubbatamus maali rakkoon warri amma jidda teessanii dubbatan riyaad dubbatan kun asumaan dabartanii bakkuma tanaan sheentanii numa biraa ol dabartan garuu hawaasa keenya dubbataan jirtanii hiriyaa keessanii fi fira keessan yookiin saba keessan ganda keessan keessaa mana keessan simbiraa fuudhamee dubbataa jirtan malee rakkoo walootii rakkoo biyyaatii ilma biyya tokkotti waliin dhalanne mootummaa maqaa tokko nu waama biyya namaa keessatti isa jedhuu miti jechuudha. Haa ta'uti gaddi guddaan nuuf gale malee gammachuun nuuf gale hin jiru. Akka wallootti nuti amma dura awwaanisan nurra kufe midhaan keenya dhabama ta'e diinan nurra kufe manni keenyaa fi qabeenyi keenyaa fi lubbuun keenya dhabama ta'e ammaas ammoo ilmaan keenya biyya alaa keessa jiran akka galaniif irratti tarkaanfii fudhatame. Ka gallee immoo mootummaan kanaa wilii waan godhu tokko jira jennee wanni amannuus hin jiru wanni itti yaadnuus hin jiru beelarraa beelatti rakkoorraa rakkoo irratti gadadoo hamtuu keessa kufu booddee immoo namni waan nyaatuuf waan dhuguu dhabe biyyaa bahee akka wareegamu akka of kennu akka rakkoo biraa keessa galu kan nu godhe abbaan maxaara dhaabbatee simatu ragaa ofitti bahee jira jechuudha. Yaada qabaattuu qabaatte xumurii sana achitti ani. Jaala kana biraanis waan jechuu barbaade akka nama tokkotti dhugaatti warroonni ammallee mootummaa kana wajjin sosohaa jiru akka naannoo wallootti jechuu barbaadeeti. Dhiiroo keenya uummata kanatti ijadhaa caleenjina keessaa hoo ilmaan keessantu kana ajara kana wajjin dhabee kun armasiitti rakkataa jira. Obboleeyyan keessanii yookiin eeshummaan keessanii yookiin ammoo soddaa keessantuu hidhaa keessa rakkatuu jira keessanii akka jiisaan kanatti. Naannoo biraa himaa jira malee dhugaa rabbiitti nama jiisaan irraa fe'amee galee yommuu hamma ammaa kana hin agarre jechuudha naannoo biraa jedhaa jiranii. Dhugaatti sanuu warri galee namni nuu hime namni nuu beeknu tokko hin jiru jechuudha jiddarraahis riyaa kanarraahis ta'e yookiin ammoo jiisaan irraa. Har'a boo'ee nama janarra waa agarsiisuu jiran. Isuma ta'e jechuma jira malee hin agarre jechuudha dhugaa rabbiitti nama beeknu agarre jechuudha amma ammaa kan gadi bu'ee jiru. Saniifittuu obboleeyyan keenya iyyata kana uummata kana dabarfadhaa hin jenna. Filaa isaan wajjin dalagaa urtanii isaan wajjin qarraa urtanii. كان في أمراك يا خنما بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. هيا قالت ومي فيا تجراد دوتيسي يا ده خناقة dogongora jiraate dhiifama nu godhaadha. Sirrii yoo ta'e immoo laayikii fi sheer hin dagatina. Kanaafuu baga jiraattanii wanni kun ogaa irra ciifnee ilaallee bal'ifnee ilaallee yaada namni mana hidhaati nama bahuun gammanne gammadaa jechuun
fudhatama nuuf hin qabu mootummaan ammoo sinsimannee jirra bakka isinii goona jechuunis nuuf fudhatama hin qabu nuti manni keenya gubatee fi daaraa keessa teenyee guyyaa aduu keessa halkan dhaamocha keessa dubullu wanni mootummaan ganaa ijoollee asii abbaa fi haadha jiraachisaa turte muka jalatti qallabaa turte mana hammaan si ijaaru yaa abbana obsi jettee kadhataa turte gashitanii wanni isin galateeffannu tokko hin jiru dursa oduu mootummaan biyyaaf dhaabbate jiraate rakkoo wallootti barana buute fureeti hawaasa gadi dhaabee keeymaa mana hin barbaanne qorqorroo nutti hin jaarin sharaa hidhee fi shara gaaddisa jalatti mana daaraa keessan jee xaragee daaraa san irraa xaragee sharaa jaaree fi gattaa kunoo bakka kana jeeni uummata keenya gatteessisee gara galee immoo har'a gaafa galaa jeen ijoolleedhaan immoo hojii isinii uumna rakkoo qabu jeeni hin uuman taha jenneeti yaanna. Mana isaan amata 6-8 carraaqanii qorqorroo barzaafii bitanii jaarratan irraa gubanii akka isaan ammoo lammata gargaleen jaarre asii gashuun kun egaa ilmaan Oromoo walloo dhabama godhuudha. Sanuu ilmaan walloo ilmaan Oromoo yaalaa guume yoom jedhanii sanuu ilmaan uummata Amaaraa yaalaa guume jedhanii haasa'u. Halluu qabdan. Kunoo sunis akkasumatti jira. Wasan qurqur kan gubate haxaayii guutuun kan gubate ijoollee bara 15 arma kee teessee makiinaa takkaa fi mana takka jaarrattee tarmaan hin galee jiraadha jettee dhabdee amma mana kiraa keessa waan uffattee teessu dhabdeetu jira. Saabiyaa keessatti nama rasaasa mootummaan dhahee baatii 3 gahee miila hin qabu harkaan hammaama isheenii harkuma sanii midhaan nyaatu jiru jira. Safaaraan Itoophiyaa gashuu dide jiddaa dhufanii namni dhaqee isaan fuula dura taa'ee rakkoo kana nu qabatee nu gasha jennaan boru oollee dhufneeti sinii baafna janiin ila ammaan baane manuma hidhaasan jira. Kunis hawaasni bal'aan dhaga'uu qaba hanga kana miidhamee jira warra jiizaanii. Biyyattis miidhama guddaa duu qabnu asitti miidhama guddaa keessa jira hawaasi keenya fayyaataa jiraadhaa bultiin gaarii jenna. Sheerii fi laayikii fi ishtiraakiin irraanfatiin aadaa saayiskiraab jettan isin immoo ishtiraakiin beektan ta'a. Saayiskiraab jedhama osoo bakka jedhama. Maal jechuudha sii? Sana malee ishtiraaf maal? Intambii jechuudha. Kasi walii gallee jirra baga jiraattan fayyaataa. Assalaamu alaikum.